ani amaatiiki yookiin immoo haadha abbaa warraa kiyya akkaaniin jibba. Hanga isa jibbiinsa keessa ba'ee hanga isheen muriisiif addunyaa kanarraa balleessee ofii kiyya abbaa warraa kiyya waliin jiraadhu dirasiittan jibba. Booda immoo rabbi sababa godhee duniyaa kanarraa nama akka haadha abbaa warraa kiyya jaalladhu niin dhabee jette abbaan seenaa kana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama arga funuro naman tabras. Namoni wana kiya faradatan. Subscribe gochu maati kiya tawasin dagatina. Sena kanat kesa wabaratan jari abdiin qaba. Oboletin kenya mwal jetti kan sena kana nuko odde. Durati gaman abba warra kiyaan. Waljalanne, walkaat imanne, walitte ufuf jennu. Haati isakun baye najibbiti. Sababni isin najibbitus ani nama akkaan of guddisuu fi nama akkaan of argu hammoo nama akkaan nama tuffatu hin ture. Sababa kanarraan kan ka'e namoonni naannoo namoonni na beekanus haadha amaatii kiyyatti deemanii mucaan kun mucaa keetiif hin taatu isiin nama akkasiiti jecha jedhu yeddu keessa deemaa ture. Sababa kanarraan amaatiin kiyyas najibbuu eegalte. Anis illee akkaan hin jibba. Hammoo ijaan arguu miti sagalee si gurraan dhaga'uu hin jaalladhu. Duuba osoon akkasitti jibbuu osoon akkana jedhu waggaa 7 waliin jiraadhe. Ergan waggaa 7 waliin jiraadhe ka'ee. Erga waggaa 7 waliin jiraannee kaane gaaf tokko taa'ee asabeen ka'een namititti kana ifa addunyaa kanarraa balleessee. Ani jireenya dhuunfaa kooti ilmoo kiyyaaf abbaa warraa kiyyaa waliin jiraadha jedhee murteesse. Duuba asiin nama sheeka qoricha kennu wayiitu ganda keenya jira. Ka'een nama sheeka kana bira deeme. Sheeka kana bira deeme yaa sheek rabbii kan keeti jedhi qoricha naa kenne. Amaatii kiyya ofirraa achi gaggeesse yookiin immoo amaatii kiyya ajjeese tan ofii kiyyaaf abbaa warraa kiyyaa waliin jiraadha jettee gaafatteeni. Yeroo kana namichi sheekni kun maal jedhee lakki yaa ilmoo kiyya ani hammuu aan bakka kanarra jiru sababa ilma namaa miidhuutiif ani ilma namaa lubbuu ilma namaa baasuutiif ani bakka kana hin jiru. Ani hammuu qoricha kana sii kennuufis immoo yaadallee hin qabu ka'iitii galii jedhaniin duuba asiin dallantee kaatee galte. Hammas yeroo itti aanuuf deebitee namichichumatti deebitee yaa sheekni. Ani namitti ilma kana ijaan arguu jibbe adaraa yaa sheekii qoricha naa kennee qorichi manusii kan namitti kana ifa addunyaa irraa balleessuu jetteen yaa ilmoo kiyya atiin kun lubbuu hin qabdu atiin kun haadha hin qabdu atiin kun aalii hin qabdu akkamitti haadha abbaa warraa keetii ajjeeftee ilmoo yaan isaa waliin jiraatta osoo warri kan koo haadha kiyya na jalaa ajjeefte. Ani jaalala maalii warra kiyyaaf kennee warra kiyyaa wajjiniin jiraadha. Osoo ana ta'e yeruma sana warra kiyyallee manaa baasa. Ammoo ati sababa haadha isaa kanaaf bultii kee diiguuf jedhaatta malee bultii kee ijaaramuuf jedhaa hin jirtu. Dhiisi yaalmoo kiyya lubbuu si hin baasine. Hammoo haa jiraattu mee ati sababa tokko godhiiti dhiisi jaalala kennee fi jibbaa kanaati jaalalaan jijjiirii fi jedha. Lakkisaa yaa sheeki. Ana dhiiguma kiyyatu na jibbe inuma hin barbaadu jetteeni. Ayyee qoricha tokkon sii kenna. Egaa qorichi kun immoo dafee hin ajjeesu qoricha kana irratti hojjettaa jedheeni. Yaa sheek ani waggaa 7 waliin taa'e ammoo waggaa 1-2 keessa wajjin taa'uu hin dadhabu. Wanta isin naaf godhi jettan hundayyuu nin godha. Hammoo sababuma amaatii kiyya kana qofanarraa balleessu. Naa kenni jetteeni jennaan namichi qoricha wayii fuudhee kenne sheekichi qoricha wayii fuudhee kenne guyyaa har'aa kana qabii jedheeni dhaqi maal nyaatta maal dhudda maal uffatta maaltu sitti tola jedhi jibbaa kana of keessaa balleessi jaalalaan qayyari ammoo ofitti qabi akka haadha keetiitti mee akka haadha kan kee ilaaltutti haadha isaa kana ilaali. Kabaji nyaata si eege cidaati qaama si eege mee jedhi hanga waggaa 1 akkasitti ilaale qoricha kanas immoo yeroo nyaata kana hojjettuuf akka hin beekamneef hin deneessini xiqquma xiqqoosi qoricha kanatti naqi kenniifi jedheeni
sheekichi akka mo namni sirra hin naqqaani duuba yoo ka'e namni sirratti bare akkati hojii kanatti goote sirratti bare boraadha warraasa haadha isaa dhiisi isarraan iyyuu adda baatee jiraatta innan lakki lakkisaa yaa sheek kan isa dhabee jiraachuu hin danda'u ani ammoo akkaaniin isa jaalladha isa mala jireenyi duuniyaa kun naaf hin tolu ani nin godha wanna isin gochuu barnaan jedhi jettan hundallee nin godha abshir isinii nan godhaani jetteeni asuma kanaan hayyee ka'ii galigaa jedhanii qoricha kana haayilaandiitti naqanii fi kennaniif ammaan kana kaatee gara manaa galtee qoricha kanallee dhufkattee akkasitti amma isaan jaallachuu eegalte nyaata isaanii cidhaatii isaanii uffata isaanii itti miicuun uffata isaanii irraa tokkosuun yaa'anii wanta hunda mataarratti hin kuftanii hin cabdanii isin malee namni hin jiru yaa'anii jaalala isa namni tokko duuniyaa kanarratti nama hin jaallanne ammoo jaalachuu eegalte qaalitti akkaan dhibe. Ani nin manaan madhamu warra ilma kiyyaatu geeddaramte jedhanii isaan shakkan ammoo ilma isaaniiti yaa ilma kiyya warri kan kee akkas akkasitti na gooti ani yaa ilma kiyyaaf shakkeen jiraa jennaan ummaa maal taateesa warri kiyya waan akkanaa hin beektu ammoo tarii duraan wallaalumatitti jira tarii amma of barte fakkaata itti dhiisi. Mee atis jaalala isa siin jibbaa si jaalalaan qayyarte atis mee jaalala jibbaa kan kee jaalalaan qayyarii fi mee maatii nagaa taanee waliin jiraannaa jedheen ilmisi ayyee tole yaalma kiyya jettee isiinis isa ergasiitti keessoodhaan itti dallantee keessoodhaan yaani qabdu dhiifte isiin keessa siitiin jaartiin jechuudha maatiinsi keessaan itti qulqullooftee waliin jiraachuu eegalan jaalalli jaraa dabalaa'uma bule. Dabalaadhuma buli hanga baatiin bahee hanga baatiin biraa itti gahuun jaalalli zaraa niinuma dabala ammaan kana namittiin mucayyoon jechuudha warri ilmaa kun kaatee asabuyee galte yaa rabbi amaatii kiyya akkas na jaallattu aniin kun harka kiyya kamtuyyee. Ka'ee hamma qoricha qaallitti kanatti qoricha sii kana naqee qorichatti naqee namittii kanaan gayyoomii nyaachisa tarii osoo qaallittiin kun jirtu ajalli rabbii natti dhufuu jira otoo isiniif addunyaa kanarra jirtu hammo osoo isin akkanatti na jaallattu osoo isin yeroo ilmi isinatti ka'u yeroo wanti tokko mana keessaa badee na lolu narra dhuftee ilma isiitiin loltu ilmaan kiyya ofitti qabdee. Ilmaan kiyya sossobdee ilmoo kiyya narraa qabdee akkas jettu kana yaa rabbii kiyya harka maaliitu qaalittii kana naaf ajjeesaa jettee hamma ji'a shaniin booddee jechuudha asabuu eegalte hamma asabdee garaa nyaate hojiin namittiin qulqulluudha isiin qulqulluu dhugaa rabbii wanta hundoof keessaa balleessite sababa tokko malee jechuudha. Isin jaalala jibbaasii jaalalaan qayyarteettiif erga isin kun jaalala jibbaasii sana jaalalaan qayyarteefi ammaan kana mucayyoon asabii eegalte yaa rabbi osoo namni tokko ka'ee hamma warra obboleessa kooti ummaa kiyyatti akkas goote ani jireenya akkamiin biyya duuniyaa kana jiraadha hamma ummaansaa kunis akkuma ummaa kiyya miti yaa rabbi jettee hamma kana asabuu eegalte gaafa baatii jaha ga'u ija mataa hin qabne namicha sheeka biratti. Of argite ammaan kana sheekicha bira irratti yeroo isiin jettu namni qoricha kana fudhatu danuudha warafaan danuudha eeggattee warafaa turte hammas galte warafaan isii ga'uu dideennaan hammas guyyaa ittaanu deebitee dhatte guyyaa ittaanu guyyaa lammaffaa irratti argatte asiin qaalichi yaa rabbii kiyya ammoo amtalii kun maalummaa hojiinatti dhufte moo. Qorichi sajjeessaan jiru qoricha biraanaa kenne jechuu dhufte moo yaa rabbi maal gochuu jira yaa allah satarni yaa rabbi na satari jedhanii rabbi isaanii kadhachuu eegalani ani ammoo biyya duuniyaa kana irratti osoo nafsii qabu nafsii namaa tokko miti nafsii hayawaana tokko hin baasu qoricha nafsii hayawaana tokko baasu borra fuula rabbii dhaabatee hayawaanni kun na fuula rabbii dhaabatee na himatu
ani garu fuula rabbi dhaabde himatamurra ya rabbi najana baasiidhani akkasitti namichi kun du'aayi gochee galani keessoo isaaniitti du'aayi gochee galani akkasitti ammaan kana taraan isii gahee dhufte miila isaaniitti kufte yaa sheek rabbumaa keetii jedhi qoricha duraan naa kennite sana qoricha summii sana rabbi jedhi qoricha biraa kan lubbuu si'iif addunyaa irratti naaf hambisu naaf kennii jetteen ayyee maaltu maal ta'e jedhan qaallichi ajiib innaan yaa sheek qaallittiin akkaan na jaallatti ilmaan kiyya akkaan jaallatti qaallittiin akkaan ofitti na qabdi hin kuftaa hin cabdaa jettee qaallittiin akkasitti na duuka rom'iti hamman bahee galuun karaanan bahee deebi'ee galu na eegdi jaalalli isiin naa qabdu jaalala addaa wayiti ammoo yaa sheekii diqqa seenoo natti ta'a anillee haadhaniin qaba yaa sheekii seenoo natti ta'a jedheetaniin lubbuusii kana baasuun qorichallee hadha ji'a tokko gaheera ergan qoricha sana nyaata siitti dhaquu harki kiyya qabee qoricha sana nyaata siitti naanaquu dide yaa sheekii rabbumaa jedhii na satari akka amaatiin kiyya kun biyya duuniyaa irratti haftunaa godhii jetteeni namicha dhibe maal gootee jedheeni yaa sheek akkuma sinnaan jettan nyaatuma isiin jaallattu huccuu isiillee irraa miicce wanta siin feetellee godhe wanta qalbiisii gammachiisu malee wanta qalbiisii rifachiisu guyya tokko jedheen beeku erga isin biraa galee hadha baatii jahaa jetteeni akkasii duraanuu sumatu badii qaba ani hammas taanaan qoricha siin kennine qoricha lubbuu namaa baasu ani akkumati narraa galtu akkumati hammoo jibbaa kan kee kana jaalalaan qayyarte rabbii kiyyatti ni amana rahmanni isaa bal'aadha rahmata isaa godheellee akka qaallittii sana jijjiiree jaalala jibbaan isiin sii qabdu sana jaalalatti jijjiiru ani du'aa isii godhe malee ani summii tokko wallaahi harki kiyya summii tokko fuudhee sitti hin kennine ati kanammoo hanga yoowwanaa nyaata siitti naqaa jirtu summii osoo hin taane bishaanii fi kalarii nyaataati nyaatatti kalarii keekii kalarii ruuzii kalarii hedduutu jira jechuudha kalarii nyaata ani ammoo kalarii nyaataati kan hin bishaanitti naqee sitti kenne kun qoricha biraa osoo hin taane amma ka'iiti gali lubbuu kan keellee amansiisi ofii keefillee namittiis illee amani ishiinuu siluma duraan simatutti jallate malee isiin sitti hin jallanne akkuma kana jirturraa ammoo hin dabin haaluma keessa jirtu kanarraa ammoo hin dabin akkuma kanatti jaalala kenniifi jaalala furadhu sababa kanaan rabbiin illee rahmata isii gochuun isaa hin oolu anillee du'aayiin isiniif godha ammaan kana ka'e gali abshirii yaa benti yaa intala kiyya abshirii ani hammoo summii amaatii keetiif hin kennine harki kiyya biyya duuniyaa kana irratti summii ilma namaatiif hin kennu ilma namaa dhiisii hayawaanaaf illee summii hin kennu jedhee namichi akkasitti isii hime akkasitti mucayyoon deebitee gara mana isii galtee jechuudha egaa yaa obboleeyyan kiyya seenaa kanarraa maal baran dhugaa rabbii seenaa kanarraa maal baran akka qixxa kootiitti gaafa mucayyoon kun seenaa kana naa qooddee naaf himtu jechuudha baay'ee tokko na dinqee baay'ee tokko na ajaa'ibee jechuudha egaa isinittiin dheeressu hanga seenaa kutaa biraatiin walitti deebinutti tikka rabbii jala jiraadha bakkuma jirtanutti rabbiin rahmata isaa jala sinnaafaa kaa'u assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jaalladha maatii wangeelaa.